والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من عذاب النار ومن غضب العزيز الجبار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Islaamaa, kan faaruun Rabbiiti. Rabbi subhaanahu wa ta'ala guyyaa Jumaa midhaaga kanaan nu ga'e. Kaanuu Islaamummaa qabnu, kanuu imaan kan Rabbiin har'aan nu qaqqabe. Faaruun guddoon Rabbiiti. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Eegi Rabbi galata galchee duubatti, wanni har'a nu wal qaabsinu yoo Rabbi barakaa waan keessa kaatan, waan tokkollee keessa barakaan hin jirtana, maa wanni kun maafii akka taate, akkamiin barakaan nu galteessi waan jedhu afaan diinatiin wal barsiifnaa jechuu, insha Allah. Warra gadi fayyadamu Rabbiin nu cufaa taasisuuti. Duuba barakaan tun, obboleeyyan, waan tokko gartee ka gartee dabalamu nama dabalamaati. Gammachuu ta'innaa khayrii kamuu keessatti waan tokko sii guddata. Barakaan akkas. Khayrii kamuu keessatti waan sii guddata. Rabbiin kee subhaanahu wa ta'ala ambiyoon tokko tokko hin ta'in hedduu waan kanaa wasafe. وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. قلت أنبياء كل وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق. أنبيوت الدو بركة guddoo akka Rabbii isaan barakeessee guddoo Quraan keessatti dubbatee jechuudha. Wanni dhabamu, wanni namni barakaa qabaatu, ganna takka keessatti barakaa seene, qabeenya takka keessatti barakaa seene, waan kana dhabamu quriyatee Islaamaa. Kanaaf waan kana irra waqaaf sinnaa jechuudha. Maaliif jennaan, anbiyaa Rabbii warri Rabbiin gad erge duub يطلبون من الله عز وجل البركة. Warri nuyi Rabbiin baraka barbaada. Warrummaa gurguddaa sun ka Rabbiin gad erge sun Rabbiin baraka barbaada. Akkan jiru maal taatee mulluu akkan ta'e, wanni bakka ajandaan kee guddaan kanu qiimaa ammoo Rabbi bira dhabtan hin arginu. Nu ammoo ni nu asuun gaaddisa nama cuuf jalatti bakka akkam jira, jiruu dhandhamne, maali taate, barakaa wajjin keessa taate. Dhiiroo, gaaddisa nama namni jaltaa tanuu hin haasawu, tanuma haasawu tanu. Duuba ambiyooti Rabbii hin kadhatte Rabbiin. فها هو نوح يدعو ربه بالبركة من أبي نوح قبل: وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. إن كان أفكرت كسب فلا وقفتم قوة كنتم أكا ربين بركة نقصيسو. Akkasitti gartee ووصف ربنا عز وجل, Rabbii keenya wasafe akkasitti gartee ambiyoon tokko lan hin jedhin akkanaan akka isiin barakeeffamtu taatee nu gadimee jechuudha. Gara dhibiin dhaqne isiin kee dheertu. وسيد المرسلين صلى الله عليه وسلم يدعو ربه بالبركة في العطاء. ففي الحديث الصحيح الذي أخرجه الترمذي أنه كان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: وبارك لي فيما أعطيت. Ergamaan Rabbii nagaa faaruu Rabbi isaan ajiraatuti. Duuba inni nuyyuu sayyidul mursaliin agartee, warra mursaltoota keessa agartee, ergamtoota keessaa warra gartee daraja guddaa qabu, ergamaan Rabbi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duuba inni nuyyuu kenna Rabbii kenneef keessatti du'aa jedhu. Maal jedhu du'aa isa keessatti? وبارك لي فيما أعطيت kan jedhu. Yaa Rabbi, waan naa kennite keessa barakaa naa kaayi. Ergama Rabbiiti beeku. Waan naa kennite keessa barakaa naa kaayi. Du'aa isan alla deemee waan naa kennite keessa barakaa naa kaayi jechaan jedhu. Nuyi nama waan Rabbiin nu kenne keessa barakaa kadhachuu jirra. Kennaa Rabbiin dhiyaatu ilmiin yoo Rabbiin sii kenne beekumsi baraka barakatti kadhata. Yaa Rabbi, baraka kennaa galee tura. Ijoollee Rabbiin sii kenne baraka Rabba keessa sii kaa'u. Umrii nu qabdan keessa akka Rabbi baraka nu kaa'u. Rizqii nu argachuu jirtan keessa akka Rabbi baraka nu kaa'u. Waan akka kadhatan du'aa inni barbaachisa. Duu barakaa ija deemte dhiyaatti dhaabatte li'iddati asbaab karaa adda addaatiin nu jala baqattee jechuudha. السبب الأول كثرة المعاصي، cubbuu lafa barakaa yaa baqatte dhiyaatti dhaabatte. Maaf itti dhaabatte naani? Sabab cubbuun guddattee jedha. Maaliif jennaan, ergamaan Rabbii waan inni jedhe: وإن العبد ليحرم الرزق بالذنب يصيبه. Rizqii tatteessi sabab cubbuutiin dhabdaa jedha. Rizqii sila argattu cubbuu si dhowwaa jedha. Waan kallee jiru obboleeyyan Islaamaa. Duuba cubbuuni yoo hojjetan barakaallee nama dhowwitii jedha. Kaan dhibiin wanni barakaan badduuf الغش والخداع، wal gowwoomsuu, wal sobuu, wal gowwoomsuu cuftiniyyuu gartee baraka balleessiti. Akkuma hadiis keessa kan dhufe, kakuun namni amma wa gurguratu wal gowwoomsee kakatun baraka haati. Ammoo gubbaan laalanii waan tirfii wayii argachuu jirtu seete. Isiin ammoo baraka balleessuu jirtu. Kan ergama Rabbii gadi صلى الله عليه وسلم. Amma nama wa gurguratu kafachaa dhaqe waan baraka balleessee kakatee kakatee, wallahi maal si dinqa? Atiyyuu widdii bituu danda'e, karuma adda addaatiin laffaatee laffituu danda'e, dhugum dubbatte hoo cinqiin ati hafuufuuf jeetuuf maali? Baraka wanni balleessitu sun baraka balleessitee jedhanii gabayee otoo dhuftan namummaatiin gartee wama tarkuu jirte rakkatee laftan dubbate, waan dhibi dubbate, wallahi waan kana nama waan kakuun birqi, kakuun kijibaa am fulaanaan mulaa wallaati. Cinqiin harka hin jirtu, wa gurgurachuu hin dandeenye, gadi feete akka bittee si beeka, akka itti lafaatee si beeka, kakuun agan geetta kijiba maal baraka haati nama Rabbi صلى الله عليه وسلم. Wal gowwoomsuu baraka kanaan jechuudha. Ammallee nama waliin waa hojjetu wal dhugaa waliin yaa'uu dhabu kulleen baraka balleessiti. Namni waliin lafa bitu البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كذبا وكتما محقت بركة. Namni waliin lafa bitatu filannoo qaba, achi ejjee abboo waliin yoo naan ta'in akkasi sii gad deebisa qabaan waliin jechuun dhuma rakkoon qabdu. Maaliif ennaan, waan ati bitachuu jiru kun gulantaa waan biraa ta'uu waan dandeettu. Achumatti achi fulumsuu tajaan jedhee waan akkanaati jedhanii wal agarsiisuu qabu. Yoo ammoo waan hojjetan kan keessatti dhugaa walitti dubbatan, Rabbiin baraka godhaaf. Yoo as kee kijibii jiraate agarta, Rabbiin baraka keessaa qaba. Wal gowwoomsuun hin barbaachisu. Hatta waan dhibiis ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم gaaf wayii midhaan wayii katuulame akkan ciisu gad dhufee harka kan kee kaayee yoo inni jedhe, akkan kee kaanii ilaalannaan jiidhu wayii arge. Balal أصاب ثوبه بلل, harkisa kun jiidhitu. ما هذا يا صاحب الطعام? Isii abbaa midhaan kana qayyinaa yaama, abboo jiidhi kun maal jedhe. Tuula wayii akkan taagarte ka gurguratan jechuudha. Yoo akkan jedheyyuu jiidhitu. Jiidhi kun maal jedhee gaafate, waa waliin gowwoomsanii baraka balleessa. Ennaani أصابته السماء يا رسول الله, bitta bokkaatti itti roobe jedhe namichi. Maan jedheen duuba ergamaan? أفلا جعلته فوق الطعام كي يراه الناس? Bokkaan roobe ma gubbaatti ol hin deebisirree akka namni arguuf ma jal gootaa jedhee, jal gubbaan goggoga jalii ma jiidha ta'e. Har'a gin sun ifaan filis goote jiin isa sun mana hin argin ma gubbaa gogaa goote teessi jiila taa'ee dubbi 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 dunu. Kanaaf maamilan gowwoomsu nurraan taanee gowwoomsu tunu. Waan waliin safaran fa jala dhiitanii ol deebisuu, kiiloo fanan dhoksanii, gola jala kaa'anii waan namni sii kennuu jiru wallaalu, wanni kun cuftinuyyuu waan barakaan baduun hin jirre. Tan ta diinan Islaamaa. Kiiloo wasii gurguran warra ofii gara ofii guutatee irra dhufanii yoo gurguran ammoo xiqqeessanii hir'ifatanii akka waan as keessa barakaan as keessa ba'uu jirtan immoo inni waa guddifachuu jirse malee. Kiiloo taatee dhoksanii ufuma waan kiiloo tokko kana lubbuu xiqqoo irraa buusanii cufti waan hamtuu hamtuu hojjechuu jirtallee gara Rabbiillee waan hamtuu barakaa laftallee irraa kaasuu jirti. Sababa kan ta'e barakaan ka'uu jirti. Kaawwanni baraka balleessaa akka ribaa hanfaa waan ribaatiin hojjechuu. Yamhaqu Allahu ribaa wa yurbi sadaqaa. Baraka isiin Rabbiin فلا يربو عند الله وما كان زيادة ولا كتبال فأذنوا بحرب من الله ورسوله ورواية ما يقول ولا ربي ربي ولا بركات صفات دبرت كلم نفسي ما ما جاي وكنا ما وفمالا يوري بركات برتي جيوات لنا مالي iscaala namni mootummaa waliin akkasii mootummaa dubbachuu nuti jiru nu uyyumaa na qaba. Bee cubbutee ni waliin. Bifi islaamummaatiin isanitti immoo jiru. Bifi wanni cubbuun hojjan barakaa baduu jirtu jechuudha. Kaanini barakaan tun nuu deebi'uuf Rabbi sodaachuu Rabbi sodaachuu sa'aatiin nuti koo jajjarsine waliin Rabbi sodaachuu namni Rabbi sodaatu barakaan hin deebi'u. Baraka cubbuu lafa balleessite yoo Rabbi sodaatan nama deebi'u. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء. يوسف وري لفتوك يجرنا صداتنا تمنى ربي بركة سماء لك إنسا تلفان لك إنسا لا ربي ما ديري بركة فينا صدر ربي كذا gaaddicha jala isanii waan Oromoo fidu. Eegi mootummaan kun akka ta'e akka turoma fidu. Maal too fidu nu uyyuu Rabbiif deebine Rabbi sodaachuu. Baraka feena fulum gaaddisa cimee guyyaa kan cubboo miti. Hojjat Rabbi keetti kan du'aa godhan ammoo Rabbi sodaachuu. Sodaan Rabbiin barbaachisa. Baraka deebis feena Rabbi galata galchu. Waan argatan xiqqoo irratti Rabbi galata galchu. Barakaa sii dhufti. La in shakartum la aziidannakum. Yoo isaan naa galata galchan ani isanii dabalaa. Kan jedhu Rabbiin ani isanii dabalaa. Yoo isaan ammoo na diddanillee hanqin qabichi jajjaba. Baraka deebis feena yaa israaf hojjechuu qabu. Israaf. Israaf. Waan hedduu galata israaf waan balleessu waan dhiisu. Hatta waan hin dhiisu. Meherii dubartii kennan ka barakaa qabu ka itti qaa'e gabaabaa kan baraka. Meherii kennan meheriin kun waan nuti intalaa argatan intaltana kennan abbaan keessa qabu haati keessa qabdu waan bu'aa qabu tokko. Kaan namni fuudhee walirra dacha dacha godhee shabaabee of fuudhuu dadhabtanaan utullee diina irra oolu. Namni beeku akkan dheechuu jira. Wanni namni wal butuuf maal? Namni wal gabaabsachuu kan ta'u jira. Tun cuftinuu yoo rabbi sodaannee wal tanaa fi nu ijoollee dhalle loon taatee gurguran. Ijoollee maal? Ijoollee dhalanii horii miti nama. Horii wanni gabaa baasanii gurguran horii kun nam kabaja. Nam kabaja qabdatti ilmee akkam jaalatan fi hin beeku. Ammoo duuba yoo namni ergamaa Rabbii illee teettan irra gorsa. Izaa ja'a yoo isin jedhu man tardoona diinahu wa khuluqan namtichi diina qabu ka akhlaaq qabu ka akkana kan yoo argitan fazawwijuu kennaaf. Illaa lafa yoo isa kennuu fi baatan fitnaa lafa qaban lafaa. Hin kennaniif eegina nurra akhlaaq qabaata. Rabbi sodaata. Akkas laaltee nama amantaa Islaama qabu ka akkana kan hin kennitaaf. Amal nama namichi waa onawullaa wal wal arganii wal beekanii hin odeeffatu. Nama akkana fira isin adafaa kennaa. Gatii ala sun taa'e guyyaa uummachuuf achum taa'e guyyaa qabda. Guyyaa akkanaa illee deemuu qaban loonii dhufu. Guyyaa akkanaa illee hoolaan dhufu. Guyyaa akkanaa maali? Guyyaa akkanaa wayyaa baatanii dhufan. Wanni kun bakka tartiibitti kaa'anii akka waan beekta diinan Islaama akkas Islaamii waan kan irra qulqullaa. Qulqullaa irra. Warra ulfaa ijoolleen waan akka kabaju Rabbi sii ni'ma guddoo akka tartiib shari'aa deemsi baraka. Amma kun hadiisi maal jedhe? Mehriin iyyuu ta xiqqaattetti baraka qaba. Arman lalaalu isaanii kan nuti waan hedduutu jira. Duuba kaan ammoo baraka wanni fidu waan xiqqoo Rabbiin si qanaa'a. Qanaa'a jechuun maal? Gartee jaalattee alhamdulillah jettee hiimman keeffatti akkamii jennanii waan xiqqoo qabdu hiimman keeffatti jedhani. Namni keenya afaan inni jedhuuni afaan inni beekuni waan xiqqoo qabdu hiimman keeffatti eessa imaan hin qabnu jedhanii. Imaan inni yaadannoo beekta karaa kennamu imaan gurguddaa keenya kana guutuu gartee nama wanni hiimman keeffatti maal afaan kennamu nama hiimman keeffatti maal hiimman keeffatti qabu gaaf jedhanii bakka nan boloo jechuudha nan boloo jechuudha akka namni afaan kan hin tolin eenyu jechuudha. Kanaaf waan xiqqoo Rabbi sii kennellee akkuma nu jennu sun hiimman keeffadhu agartee jaaladhu alhamdulillah. Kaan obboleeyyanteen barakaan guyyaa guyyaan nurra baqachuu jirtu jira. Ka guyyaa guyyaan baqachuu jirtu. Baraka guyyaa guyyaan harkaan bahuu jirtu jira. Kami sun akka malee kan teettan nuun cufti nu deemu. Baraka barbaannami? Barakaan nu barbaaddaa ta guyyaa guyyaan baqachuu jirtu jira. Tami ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam yoomiin kakkeseet salaam itti qarayii. Eenyu quba? Waan baraka fidaa eenyu quba? Namuu waraan duula nama cabsi fakkaatu jenna galu. Namni min ofii galam akka waan beekta waraan wayii nam wayii duulta dhuftu itti caccabsitu akkanaan hujuum hujuum jechuun itti caccabsitanii kanaa mini hakkee ijoolleen tattee harka kee jajjirti maamul kee jajjirti shari'aan adab qabdi kabaju qabdi ulfin sirra qabu warri hakke kun namoota isa keessa filatamaatu alallee filatama ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam nama ala filatamee warra galee ammaatee miti filatamaan nama namummin isa keessa filatamaan alallee filatama. Kanaaf shari'aan Islaamaa yoo galaniyyuu warra ufi kan duratti itti himan yoo karaa deemte yoo karaa deemanii galuun jiran itti himan dhufuu jira. Finfinnee dhufuu yaba Finfinnee laba namni warri kakka yaaballoo jedhu Finfinnee laba jettee shari'a dhiiroo shari'a Islaamaa kisiin dassaa nam dhabde malee akka malee dassa shari'aan Islaamaa. Namti gulyaa'ee dhabde malee akka malee midhaatu. Yaa bulee horaa bayi itti himte. An bulee horaa bagala malee waa. An bulee horaa lama eeguu qabaadha. Taamullee kee jiroo. Shaanta wal fudhattee abbaan karaa deemettee dirum yaa barattee galgala irraa akka waan inni caccabsan dhufu hin gaatte. Kun shari'aan qabu. Maa nama gaata. Yoo gaaddi maa sii baate wanni ati argitu maa sii yoo fitinaa si barbaada maa sii ma barbaada waan si garrama si ajaa'ibsiisa akkanum shaanta fudhatanii midhamee akkanum olla keessa oolee olan galgala kas si fudhatanii deema abbaan abbaan warra tokko kun hiriir gaala deema eebbi eebe shari'aan hin dhowwitu waan sun maaliif jennaan duratti itti qophaa'anii si eeganii gammachuun nama galuuf shari'aan duratti itti himaa armaan lama qophaa kan jettiin itti caccabsan jedhe man kan keetti cabsan jedhe manni mani kan nyaamni biikas warqeeti ijoolleteeti duub barakaan guyyaa nurra baqachuu jirtu tamseetan min kan hojjete dhuf salaamatti qaree warqa ijoollee salaam rabbi salaam nu yoom kennu salaamatti qara wanni kun baraka ما جنان فإذا دخلتم بيوتا ربي قرآن كسبت فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. Akkasitti barakata beeyti hadiis keessatti wanni jiru salaamii ati min kakkee qaraaf sillee baraka warra min kakkeetillee baraka baraka guyyaa nurra baqachuu jirtu. Ijoollee keenya jamii keenya akkana irratti gallaalatu salaama kanaan baraka fiddiya. Hin gaadina. Jal martanii gaadoo kana dhiisaa caccabsuu maqaa muti sun haada jaahila, haada warra wallaalaa waan ta'eef aadaan teenya islaama akkasii barakka fiddi salaamti karaa. Kaan dhibiin ammoo sagaleen hojja nyaatamuu keessatti walitti qabamanii nyaatu. Waltumaa nyaata walitti qabamanii nyaatu. Duuba أن قوما اشتبهوا، حديث قلت رواه الإمام أبو داود بسند صحيح، أن قوما اشتكوا للنبي صلى الله عليه وسلم هذا الشرعي، فقالوا: يا رسول الله، إنا نأكل ولا نشبع. أجائب، warri beektu waan hin gaafanne qabu ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Akkuma nullee waan kana bakka waan beekna, warri waan akhiraa waan cufu gaafa, waan cufu hin gaafa. Waan jedhu, warri kun itti gad dhufee himatan: yaa ergama Rabbi, nu hin nyaanna, quufnuu jedhanii, nu hin nyaanna, hin quufnuu, hin nyaanna, quufnu. Innaan waan ergama Rabbi jedhe: فلعلكم تفترقون، لعل gargar babattanamtanii waa nyaattan jedhee, gargar kaan irra jira, kaan akkan ta'in na jedhee ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam. قالوا نعم، eeti akkuma tabaan kana gargar babattanamne, kaan taa'e, kaan taa'e kan waa nyaanna jedhanii. Innaan قال waan jedheen: فاجتمعوا على طعامكم، nyaati irra wal qabamaa nyaata، واذكروا اسم الله، بسم الله jedha، يبارك لكم، barakaa keessa seenaa. Yaa hubattani, namni nyaata nyaata maal jedhee nyaata? Bismillah, baraka barbaaduuf. Barakaa barbaadee guyyaa kan cubbaa bismillah jedhu baraka barbaadu, lakki hin bulu, hin jiru, lakki mootummaan akkan hin jedhan. Nu diina islaama wanni nu laallu numattu baraka fudhuu, numa cubbuu yaa'u jira, numattu waan falachuutti hin jiru. Sagalee nyaanna bismillah jechuu jira. Sagalee nyaatee bismillah jechuun baraka fiddee jechuu jira kitaabni. Wama akkana kana namni guyyaa guyyaan wantoonni kun hin qabne hoo irra baafachuu jirta, akkana kanallee jira. Kaan obboleettiin du'aa illee hundinuu jedhee reefu namni dhihaan yaa Rabbi kiyya gartee du'aa godhattee yaa Rabbi baraka naa kennii hin dedhina. Du'aa godhadha, du'aa inni malee ta abbaan godhatutti irra waata, ta abbaan godhatu. Guyyaa kan naa godhi, naa godhi illee lafa jirtu du'aa inni qeebalamta abbaan godhatu, abbaan nafsi isaati godhatu. Nafsi lafa qaba. Achi kophaatti itti Rabbi gatte muxxarrafa ta'uu dandeenya, cinqiin adda harkisuu dandeenya. Abbaan cinqamee yoo inni du'aa godhatu, Rabbiin namalee eenti namsi nuu waataa jedhee Quraan keessatti. Duuba waan ajaa'ibaa armata hadiis tokko jira, waan du'aa barakaatiin wal qabatu. Duuba nami wayii hadiisa nasiiti: قال مات ابن لأبي طلحة بن مسلم. Duubi nun gabaabsina. Muca tokko jira ka Abu Talhaa Ummu Suleym irra dhale. Daa'imni isa kun inni imaltu jira. Dubbi tan qalbeeffadhu. Inni eessa jira? Imaltu jira. Abbaan imaltu jira. Daa'imni isa dudduuba jira. Daa'imni isa dudduuba lubbuudhaan. Jaartiin isaa waan taateef namni tokkollee fira fiixa isa cufaa waan isiin jettu aganummaan itti nutti namni tokkollee itti himinaa. Mucaan waa'ee mucaa dhalee agan inni itti mutti namni tokkollee na firriftanii mucaa isa daa'imni isa katu itti himinatti. Namni tokkollee na firrifte natti itti himaa. Dhiiroo ajaa'iba akkana. Yaa Rabbi, nadheen akkana nuu kennu. Yaa Rabbi, nuu kennu. Ta akkan imaan qabdu yaa Rabbi nutti qofa. Ajaa'iba. Amma hin galee, inni ala galee, daa'imni kulleen isuma dhalelle. Dhiiroo ajaa'iba. Hiikii waan Rabbiif tokko jaalatu. Eegi namni imaan qabatu waan ajaa'ibaa jedha dhalatanuu. Inni ala galee naan mata qabattee nan dhufu. Sila dubbiin akkama yoo abbaan gale ka daa'imni dubbiin akkama nyaata qopheessitee obaaftee, inni karaa galee waan hin qabu, nyaata kennitee qopheessitee, qara nam tokko illee itti hin ta'e, namni nyaata kan qopheessitee fi dhugaatii qopheessitee fi waan cufuudhaaf keettee fi qophii jaartiin jaarsa qopheeffattu aga durii caalallee of qopheessite, aga durii ni caala of qopheessite, waan cufayyuu gartee waan jaarsaaf jaartii waliin taa'achuuf taate. Amma duuba eegi inni waan cufa lafa ofii argite iyyaafadhu. Yaa Abaa Xalhaa jedhama. Inni maqaan isaa akkasa. Duuba si gaafadha jetteen. Wanna si gaafadhu yoo warri tokko erga wayii nu ergise dubbitan jedha salphaan fedhan si gaafadhu. Yoo warri wayii ollaalle ta'innaaf erga wayii nu ergise ergaan taana si nama kana nu ergise yoo abbootiin waan kana nu ergite kaan dhuftee erga ofitaan nu gaafatte hin dhowwan moo hin kenninaaf erga nama nu ergitaan yoo abbaan dhufe gaafan hin galchinaaf moo erga sun hin dhowwannaa jettee beekaa. Har'a erga akkam dhowwatanii kennanii fi akkam dhowwatanii illee hin kennaniifi. Akkasumaami nama osii ergise gaafa abbaan erga ofii gaafate hin deebisaniif qara ergaa si jirti. Isiin atawatti nu feeti. Laa lakkisii kara jedhu jirti. Ajaa'iba Rabbi yaa Rabba kan nu taasisu. Ta guyyumfachuuf dhiirsaaf niitinii wam argitirantu wal balleessitanaa miti ta imaana ta akkan ufuma bultii qajeelfatte waan ajaa'iba sabriif waan adda addaa namichi kan wal gootu akkana ta yaa Rabbi nu taasisu. Dhiirsaaf niitinii guyya dhibii haasofna. Sagantaa warraatu sila waan akkana kana. Maal jennaan fuula rakkoo wal cimsuu, fuula gammachuu wal bira dhaabachuu, fuula gaddi jirullee tartiiba akkana kanaan beekaa agartee mata wal jeequu dhabu bultii. Bultiin taphaa miti. Armattu laal rakkoon tatte rakkoo isii tatte ta isii libaasuu dhabu waya akkuma waya tanaa. Isiin tana waan kan gaafatte irraan jiguuf. Ahaa yoo akkam taate hin deebifnaaf himi. Bakka mucaan tatte addunyaa gubbaa rabbiin la fudhate ajiri isaa badheetee rabbi. Amma tan ittiin ture. Faqadiba arma dallasuu lafa akkamii فغضب تركتني حتى تلطخت ثم أخبرتني ابني أجا وان كشوف داخله وان نمي شوف داخله وان شوف الربي دبت نمنا تبتا دلسو نلين دلا كم كم قول ما كان قالوا شو جبت قرآن ما تني عملي نما كانوا دل دلني شو ورقي زي سنوجا دلنو قال رسول ربي jechuun wamdiinaa kanaaf furmaata waan barbaaddu achi dhufte. Nulleen jiruun keenya bakka nu diina taane sila wanni keenya daqiiqa lama keessa wanni keenya qajeelchu. Yoo namni diina rabbi tanatti uf kenne siyaasa bira bira ka'ee garuu diina kan sila yaade yoo jaarsaaf jaartiin hojja wal dhabdu qaxxisuun sila garuu kitaaba dhufte. Akka ammaan tan kuun utaalanii garuu dhibiitu maqaa illee kan akka garuu sullee hin jirtu. Haa suni sun hin jirtu diina keessa. Duuba amma nama utaala rasuula rabbii gad dhufe sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergama rabbii jedhe waan kan cufu taasise akkana akkana daa'imni kun akkas waan kan cufu itti taasise. Ennaan ergama rabbii sallallahu alaihi wasallam duuba waan kan ittiin ennaanii akka itti waliin bulanillee cufichine waan kan cufu taasifnaan ergama rabbii waan jedhe dubbii hin gabaabsu. Baarakallahu lakumaa fi ghaabiri leelatikum. Dubbii gabaabsu. Rabbiin halkan keessan katar sun isa waan cuftee waliin baatanii jettan sun rabbi baraka keessa sanaa qaban aganu jedhaa inni. Maal innaa isii jaartii ganama balleessi sabri goote fi waan adda adda goote ergama rabbi du'aa godhu. Rabbiin halkan keessan sun keessa san dabarfatan sun baraka keessa kaawwate. Jaartiin sun baraka amma nama maalla shaayidii baraka du'aa godha. Kanaaf du'aa illee waan guddoo nama kenna jechuun baraka keessa. Isiin ulfu in ulfaatte ka ulfaate ulfu taate ulfu kaallee waan nami sila akka diishee dheeraa keessa gadi mutu waan nami ulfaan argu ka sila ulfi kun namchi qulla tokkollee kan daa'imni kaan nagaan sabalate eegi suni barakkaa argate daa'imni sunuyyuu gadi ijoollee sagalee galee ka cufti haa sun barakkaa jiru daa'imni kaan kana takka tan guddatee waan ta'e akka warri waan kana argirra gadi mutte jechuudha akka gana ijoollee sagal dhalee ijoollee sagalan dhufti maali haafidul quraan barakaami akkana obboleeyyan duuba barakaan nurra babbaddee jirti barakaa du'aa illee godhannuuti akkasitti gartee taa wanni barakaa nu guddisa fira fiixa ofii qabu fiixa fi jabeeffachuu namni firi qabu ka fiixa qabu abbaa isaa irraa jalqabee ofii maxxansee gargaaree bira jedhe wanni godhu namni rabbiin akka inni barakaa umri isa kee kaa'uuf akka inni rizqi isa kee kaa'uuf barbaade ergamaan rabbi waan jedhe falyasil rahima. Fiixa jabeeffadhi. Fiixallee waa barakamaa ni qaba. Rabbiin ittiin namaan barakeessa jechuudha. Maali jennaan wanni baraka nama guddisaa amala gaarii olla ofii waan dasatti hojjechuu fiixa jabeeffachuu agartee wanni kun cuftuuyyuu mankakke sii ijaarte umri tatte sii barakeessite mankakke sii midhaasite umri tatte keessa gammachuu guddoo sii kennite. Akkasuma namni waan hamtuullee oofu umri isa keessa gadduu wamamtuu waan akkana kan jechuun fa'a dubbiin. Kanaaf akkasitti insha Allah walaa qorqorannuuti. Namni fiixa jechuun haadha fabbarra jalqabdi. Haadha fabba tatte adoo isiin amantaa tatteeyyuu ir jiraachuu baattellee. Gisetti fulaan namni waga gaafata. Isa naati fi islaama miti akkam tochaa jedhanii guddoo hin gagaafata. Diinan islaamaa fuula tanallee deebiitti kennite jirti. Maali jennaani ati si waliin amanti sun hin oofatin malee rakkoo isiin addunyaa gubbaa qabduuf bira jiru qabda. Cufa isiiyyuu amal kakkee kanaaf rakkoo ati isiin bira tanfaaf rabbiin qajeelchuu waan danda'uuf bira ejjitee nyaachiftee obaaftee daarbaaftee akkasirra fedhan akkan jechuudha. Kaa wanni gartee barakanuu guddisa obboleeyyan teenna wal gargaaruu, wa kennachuu, waan rabbi sii kenne gargaaruu hiyyeessan. Wamaa anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin. An fakkeenyaaf wa qabda. Nami cufa kana wal ja'a. Kanaaf waan qabdu keessa diqqoo itti tuffatin kennadhu barakaa seenaa. Kennadhu. Guddoo qabda, xiqqoo qabda, waan qabdu keessa kennadhu. Rabbiin maan godhu? Barakaa kee seenaa jechuudha. Rabbi sii guddisa. Malaayikaan ganam kamuu du'aa hin gootiin jenne tokkin maan jette? Yaa Rabbi nam kennitu maan godhetti? Barakkeessii guddisii jette. Kanaaf tokko dhibiin du'aa hin ganamtu deemtu tokko dhibiin ammoo maan jette? Yaa Rabbi nam bakiilee goggogee waan kan biratti wanni ta'e irra barakka kaasa irra qabadha kan jettiin tullee keessa wayii jira jechuudha. Akkana talaalan. Akkasii tolu halaalan nuti obboleeyyan tiyya. Duuba akkuma reefu jenne gabaabinnumaanii ma'asiyaan nu hojjannu baraka haaxii itti walii galu qabna. Cubbuun nu hojjannu baraka haaxii gahee guddaa taphattii. Kata amma Rabbi galata galchuu qabna. Kanaaf bokkaan roobee torbaan darbe. Waan barakaa haasa'u jirra. Wanni waan cufirramtuu fuula dhibii waan jedhu kitaabi bokka rooba don ta'inu bokkaan roobee barakaan kee jiraachuu qabu. Yoo bokkaan kun roobe roobuu dhabuun bon kanaaf yoo hin roobin inni nu karaa lafti bonaa'e bon. Yoo bokkaan hin roobin lafti bonaa bona jabaate akkas jedhama. Boni bon cufirramaa ammoo boniyoo bon cufirramaa bokkaan roobee wa biqilchuu dhabu. Boni bon cufirramaa dubbii hubadha. Nu beeku waan cuf sodaachuu malee. Gize akka bokkaan mandii dhadhaabatee maalii kan warri fuul guutu beekta warra siin dur dabre kaasaa banee jira. Yaani barakkasa kadhatan. Bokkaa yaa quufte amma ni noo jedha. Bokkaan kun rabbiin insha Allah taanu dabaluuti. Yaa Rabbi tunu dabalu. Barakkata ta'e quufan yaa Rabbi tunu dabalu. Nabi Ayyuub gize gartee inni mala rakkoo guddoo kee bahee rakkatee waan hin ta'in hin qabu. Ciccitee naan ta'e ciccitee nafi isa kan namti fudhabee jaartii isa malee namti fira fiixa jiru dhabee beekta jaartii nama waan jajjabdu tuunummaan biratti haftee sadarkaa jajjaba dhaqqabee haga nafisa qurraammayee eegee duun gaafa rabbii waan kan irra kaasu isa qulla naaf dhiqachuu jire kitaabii. Wanni kaanattiin awaannisa. Warqiin akka awwaannisatti gad jiddeedha. Warqiin beetanii akka awwaannisa rabbiin itti gad dhangalaase duroomsu fedha. Abbo siin duroomsine ni gaara duuba rabbiin ambiyaa isaa. Warqii bee warqi akka awwaannisa kanatti jidda ofuma agartee gisee inni qulla nama gachuu jira. Ennaan maan deebise laa ghinaa bii an barakati. Yaa Rabbi kiyya an durumma tate baraka taterra hin duroomu. Amma akkana nu yoomillee adoo akka feenu wa qabaanne. Adoo akka feen beesse qabaanne, adoo akka feen loon qeenca qabaanne, adoo akka feen waan feen qabaanne, baraka Rabbi irra hoo duroomuu hin dandeenyu. Baraka Rabbi irra duroomuu hin dandeenyu. Duub wanni hamtuun bokka kan ka Rabbiin nuu roobu qar Rabbii galata galchina. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Bokkaan baraka keessa tokko Rabbii jedhu kan akkan gaabbinami, kanaaf boonami, kanaaf rakkachuu jirraami. Giza kam yaa Rabbi kiyya nuu roobu, yaa Rabbi bokka kan nuu buusi akkan jechuu jirraami. Kunoo Rabbiin keenya guyyuu tokkoon nam dureemsa. Mee boottiin dandeettee misaajida ramee kan calla keessa laf jiifta kan dhuftu boottiin. Kun armaa barri tana callaa boottiin laf jiisuu dandeette kan dhuftu boottiin. Bootti garfee fuula cufa itti bishaan naqanii. Dureessi Rabbi. Rabbiin dureessa. Rabbiin irra dureessi Rabbi. Ka bokka nu buusullee Rabbi. Kunoo haa tacha buusa. Adoo warri walalaa bokkaan hin jiranuu. Ajab. Adoo warri maan? Adoo warri uusulaa bokkaan hin jiru jedhu. Rabbiin kijibdee sanillee afaan oromoo eenyu bokka buusa Rabbi malee? Eenyu bokka buusa? Allahu tokkicha. Nu kijibsiisa. Duuba bokka buuhan irra Rabbi galata galcha. Rakkoo guddoo kee baanee jira. Rakkoo qabna. Bokka hin qabneen horiin loon bahe dhuguma marri yoo bahe, yoo bokkaan kun roobee marri bahe, horiin kun tanuu nyaata, tanuu dhuga. Akka dassa Rabbi keenya galata galchinu barbaada. Maaliif jennaan barakaanuyyuu gizee isiin nama guddattu gizee Rabbii galata galchan. Kanaaf gizee faarfatan. Nu amsaati kan kun lafti taanan jiite, nami waan qabcuuf guutate, eel guutatte, waan qabde, waan qaa qabcuuf guutatte, halkan sun nama feertasa nama kun waan guutatu seha lafti jiite hin gartani qabbanoofte. Yoo akkanaan Rabbiin keenya itti nuu daddabala deeme, nuu qara rakkoon ta'e namaan taati kan nurra kaati eegee galata galchineef Rabbiin itti nuu dabala. Aanan hin dhaqdassaa arganna, foolle foon dassa nyaanna. Nami dira kun beektaa, rakkoon isaa akka isaatti rakkoon baadiyyaa calla jirti ibse. Rakkoon baadiyyaa walti nu hojjetu. Gizee baadiyyaan rakkatti diriira rakkate lafa. Bas jiruun kennu wal malee sochoonu, wal malee sochoonu malee. Aanan eessa dhufan? Dhadhaan eessa dhufa? Horii eessa bitachuu jira? Andamoo sun nyaadha gara guyyaa tokko yoom bonina dhufe hin jedhin, boonamaatti akkasi qaba. Beeseen dadadamoo sun dhadhaan bitachuu jirta? Aanan bitachuu jirta? Walti nu ejjiti duuba Rabbi waluma gala rakkoo keessa yaa Rabbi nu baasi. Yaa Rabbi rakkoo keessa nu baasi. ومن عقوباتها، دوب بركة وني أكمل إسين كيس وخافت، تمحق بركة العمر. جن ما كيسا جن عمر يسون جن كيسا بركان كافي cubbuu falannaan ganna keessa barakaan kaat fulaan nu qar barakaa dhamuuf tokko ganna kee keessa. Mee akkam jirra? Namni namti firfeeree qabu nam ganni dheeratee fi hojii dassaan hojjetu, hojii dassaan qabu, barakaan tokko keessa hin jiru, ganni keen barakaa ka ganni guddaan barakaa keessa hin jiru. Ijoolleen akkas, hayyii akkas, umri kee keessa barakaan seenuu waan xiqqoo tokko dheeratu. Akkasuma ammallee amma wanni barakaa kaasa cubbuu enne rizqii teennallee barakaa keessa ka'a. Hin nyaan, hin dhumna, rizqiin teen barakaa qabdu, gaaddis feetan dhaqa, fula feetan deema, cufayyuu waan kanaa sun. Duuba wanni barbaachisu hojii teen keessa barakaa ka'a. Istighfaara guddina, istighfaara guddina. Wanni baraka fida guddoon istighfaara. Nam wayiitti nama aalima guddaa gad dhufe. Hasan al-Basri jedhama. Itti gad dhufe waan jedhe. Abboo, ani ijoolleen dhalu, ilmi dhabee jedhe. Innaani Rabbi hakka istighfaar godhi. Istighfaar godhe. Deebiin isa kam? Bitta bokkaalle dhabne, istighfaar godhe. Deebiin inni deebisuu kam? Istighfaar godhe. Inni sanumaan deebisa. Bittaa rakkoo akkana akkanaa nu qunnamuu jira. Istigfaar godhi. Kennaan istigfaar godhi ta'u wanni nu jedhe Qur'aanuma. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaara. Tokko. Yursili samaa gaafa isa yursili samaa alaykum midraara. Bokkaan nu gaafa. Wayumdidukum bi amwaali wa baniin. Ijoolleen tallee sii guddatti ijoolleen lakkasaa rabbi barakatee sii kaa. Horii fakkeellee rabbiin barakatee sii kaa. Yoo akkana maal tursi? Istighfaara. Araarama jechuudha. Rabbi kakkee boottee yaa Rabbi na araarama. Kun sii qajeellan Rabbii waan cufmaan godhu keewwa sii dhiisa. Waan law istaqaamu ala tariiqati la asqaynaahum yoo sila namni qajeelee yaayuu Rabbiin isin hin rakkisu baraka guddoo isin kennaa jedha. Wanni fedhan ammallee barakaan nama guddachuu fi adilii. Adil jechuun wal qixxummaa. Ijoollee keetii qabi, man keetii qabi, yoo nadheen qabaatte achi qabi. Fula jirtu cufattu wal qixxummaatu barbaachisa. In gabaabsina waan gartee Musnad Imaamu Ahmad keessa gad argame annahu wujida fi khazaa'ini Bani Umayya. Istoor wayii Bani Umayya gaaf Umar ibn Abdulaziz bulchu istoor gartee midhaanii keessatti waa arganii dhiiroo waan kan caqasan. Hinxa waan akka gartee sinde darbu jechuun waan akka qamadii firee qamadiitti argama. Biqadri nawaati tamri istoor sun keessa firee gartee qamadii ta agaa guma timirii jettu. Fireen qamadii agam aga guma timirii furdatti. Timirii kun amma gumaan isa furdaami. Qamadiin akkas jettu sila akkam waan akkana istoor sun keessatti argama. Waan gubbaa barraa dhageettanii duuba kareerris isiin kee jirsus wanni itti barraa'e haadha midhaan qamadii ka tokkochi silaam xuunnichi kun cubbuu takka tolche ka agan gahuunini haadha kaana yanbutu fi zamaniin adili gaafinni akkam biqile gaaf qixxummaan jirtu gaaf cubbuun diqqoo gaaf namni rabbi sodaatu gaaf kan rabbiin akkam baraka waan kan cufkee kaya gumaan galaala jedhee wal garsiisan. Ammaan tan gumaan ishee agam cubbutee irra tagambachu ganatallee lafa dhaban. Gana nama lafa dhaban yoo cubbuun deeman jechuudha. Kan waan ta'eef akka taasisa baraka rabbi barbaaduuf waan irraa nu dubban kan akkanatti agartee tarkiis godhannee namu kara jiru laallate akkanaan insha Allah warra barakkeeffam rabbiin nu taasisuuti. Yaa Rabbi baraka nu kenni. Umri keenya keessallee yaa Rabbi baraka nu kaa'i. Rizqi ta'e keessallee yaa Rabbi baraka nu kaa'i. Ijoollee dhallee qabna ijoollee ta'e keessallee yaa Rabbi baraka nu kaa'i. Man keenya keessa yaa Rabbi baraka nu kaa'i. Laf kee jiru keessallee yaa Rabbi baraka nu kenni. Lafteen laf nagaa yaa Rabbi nu taasisa. Laf nagaa yaa Rabbi nu taasisa. Warra fayyaa argate yaa Rabbi fayyaa nu kenni. Fayyaa dasa yaa Rabbi nu kenni. Aafiyaa ta'e keessallee yaa Rabbi baraka nu kaa'i. Si kadhanne yaa Rabbi jannata firdaus nu gammachiisi. Du'a keenyallee yaa Rabbi araara. Yoo tallee aalim guddaa akka addunyaa gartee aalim guddaa dhabne gartee ka akkasii ka addunyaa gubbaa deemee jira. Sheekh Adam Tuulaa aalim guddaa gartee nam ganni isa 110 illee ga'e duub gartee kheyri guddoo falate uummata kallee gartee diina Rabbi barsiisa ganna akkasii gara 60 olii jedhe yaa Rabbi rahmatochiif. Yaa Rabbi rahmat taasisiif. Yaa Rabbi gartee qabri isa qabrii caffee jannata taasisiif. Qabri isa yaa Rabbi bal'isiif. Nullee warra eegisa mokkoromeetiin jedhe yaa Rabbi nu taasisin. Nullee warra eegisa mokkoromeetiin gartee duuba fatanam yaa Rabbi nu taasisin. Namni kun cufaa hajja tokko tokkoon qaba yaa Rabbi hajja ta'e nu guutu. Xiqqoo guddoo hajja ta'e.